Sufiyaan, Ustaaz Sufiyaan. Tokkocha santu keessa dha sanuu arrabsaa turte ardeen gadda. Uummata akkasii ol obboleessooti. Mee garamiin isin bal'ata sammuun? Uummata sheeka arrabsu, uummata qeesii arrabsu waliin ooltanii garamiin isin safaa isin jetti. Obboleessan uummata faranjii waliin ooltan obboleessa. Waan isheen kun ishee si kudhaa. Akka baate daandii. Obboleessan uummata bahara dhugee, bishaan dhugee, jiruu meeqa dhuyne, waa meeqa argine, ibiddaan fattanamne, waa meeqa argine. Haasawaaf bakka hin qabnu, siraadha inni. Amma sa'aatii relax itti taragaaggaanee fataatti jennu keessa dhaan hin Sa'a cinqii qabnu miti nu sa'a amma fataa itti jennu obboleessa. jinqina. Nun jinqina. ራሳችን ኑሮ ኑሩ bakka isin hin ooyne nooqatina. Wallahi. Yaa banii Dhaamsa kenna bani Aadam. Yaa banii Aadam jedhee nama dhumarratti. Ittaquu rabbakum. Ni barbaanne ishee gadi taate. Fi Allah. Naas naanna'aa. Wanta fataa inni rafnaa wanta Das hin jedhu garuu Yaa wallahi. yoo namni waan qiyaasuuf das siif das hin jedhu. Bexaa. Barna yoo ati bu'aan qabaanne nama hin jirre taate ofirra duute namni waan keenyaa Antee gin ሰው ሆነ ilma namaa taatee namni gaafa waan keessirra haasa'u gaafa waa'ee uffanna keetii cinqamu gaafa waa'ee waan nyaataa kee inni sii cinqamu waan ati nyaatu Asbaa. Style rifeensa keetii inni sii cinqamu አንተ ምን ታስባለህ ቡሌስ ይጨነቅ እሱ አንተ ምን አገባ inni cinqamu itti dhimmamamu Gammachuu. ati fataa baloo Ati isaa ka biraa dalaydee gadhiiftuu adda ka biraa. Leelaatu sanaallee ati ka biraa dhaleetee itti gadhiiftu inni sallaala sallaalee Ka biraa hojjetu. huccuu keetirraa isa sii cinqama rifeensa keetirraa isa sii cinqamee comment sii godha surree keetirraa isa sii cinqama achi citte asiin citte siin jedha. Waraa maka kophee irraa cinqamu dhufe. Uummata kophee. Amma wallaahi namni akkasii namummaa keessa hin jirtan. Summa wallaahi miidiyaa kana irratti barata. Mana kee keessa jechuun. Inshaallah abbaan fedhe yoo namni gammade iyyuu baga gammadde jedheeni bira ta'a. Akkanumatti keessa kiyyatti. Malee lawaash qaabatiidhaaf. Jara dhaqee comment hin godhu. Maal hin godhu waan tokko hin godhuuf. Uummata akka dhiiseetu bakka. Dassaale maashaallah. Dhumatee bar. Nama amma TikTokirra jiru. Hin cinqamuree maal na cinqama godhayyuu. Nama amma TikTokirra amma jiru kana jechuu kan nama rabbashu kana. Dur beekaadhaan eessatti arge beektaa? Oorruu keessatti akka bineensi faan sodaatee onni dhufuchuu muka wayii dhaabanii bineensonni. Wallaahi billaahi namoonni tokko tokko qaama miidiyaa kana dhufee waan afargafaan isin banu jechuudha. Wallaahi billaahi wannoo boqqolloo horruu keessa dhaaban kan akkana uffatatti godhanii akkana allaatti eeguuf dhaaban sii galee nama bar nama hin fakkaane nama uummanni sun irra bareeduttu asiin jira as dhufe. Yasa ofii fuula namaa iyyuu waran barkaa ba'an si jedhaa miti tokko tokko faa kaakakee dura bareeda. Hindi beekan ati teettu kun irra bareeda waran bar. Tokko tokko ammoo kijibni hin tarsa'a jedhe himee. Hin ciccitu jedheen. Tokko tokko hin ciccitu. Wama san galle haasa. Tokko tokko hin kijibu. Wama san galchine haasa. Ammallee akkana ka hoolaa qabatanii mana namaa dhaqxan isin hoolaa jedhe. Uummanni kun uummata comment qabatee mana namaa dhufe. Dhugaa isaa. Inni hoolaa. Hoolaa wallahi innu hoolaa comment qabatee mana namaa dhaqu. Ka jecha namaati waa namaa jechuudha. Mana dhugaa isaati bara. Ati osoo sin affeerin hoolaa qabattee mana namaa dhaqxa. Naasa itti hin baane osoo hin affeeramin osoo sin waamin nama hoolaa qabatee mana namaa dhaqe jechuudha. Ani yoo gadhiise waan kiisan jalatti waan an jechuuf na gorsuun dura namni kun akkam na ilaallata nan ilaallatu maal laalle. Na waamee na affeeree nan affeera. Dassi nan jenne taruu. Dassi jedhe immoo mashaallaa jechuudha. Histi asfalligin. Raawwataa kootu baay'ee barreessitee akuu si arge. Salaam alaikum gaafa yawmal qiyaamaa inshaallah achi wal agarra. Tokko tokko jira ammallee dhugaa isinitti hima. Si gorsa. Gorsi gorsa jedhee viidiyoo ati inshaallah waggaa har'aa ati gadhiistellee. Viidiyoo 10, 15 jalatti koomantii gorsaa sii ga'a. Namoota akkasii jiru. Bara sammuu maal jedhee isaatiif matsaafaa bara. Nootti duraan wallaa hawaasa irra barreessan tokko gartee. Kamaatti siin xiqqaa hidheetii bara. Viidiyoo ati gadhiiste. Tokko koomantii tokko viidiyoo ol dhaabaa koomantii jala godhaa. Maali maali, akkana hin ta'in, akkas hin ta'in, rabbii jedhi, akkas hin ta'in, maali qabrii minaamin maali minaamin siin jedha. Tokko maali yoo sii godhe baqii barsila. Lammaffaa jalallee isa barreessa. Sadaffaa jalallee barreessa. Viidiyoo hanqaata hojjedhee waggaa meeqa dura dagadhe faa komantii sababa inni komantii na jala godhuuf na jalatti ol ba'a. Na yaadachiisa. Feesbuuka fa'aatti. Barsu nama uttuma Feesbuuka inni barate sa'aatiin asii. Namni tokko tokko illee wanni hin beeyne keessaa jechuun amma yeroo teknooloojiiti. Amma faa dhiis ka badeeyyuu amma teknooloojii. Dhiira kana faa, shamarma tana faa qullaa godhanii faa asirra kaa'an. Kunoo akka nama fiisisan. Waan argan godhan, uffata argan faa itti godhanii, dhiiras kan barbaade dhalaas akka barbaadan godhanii akkas godhan san. Laalanii dhufanii waan akkas taate se'anii beekaa. Tokko jala seenu komantiin laalaan nin kolfaa itti tajaajilaa komantii kana laalee. Jala seenanii maal jedhan? A'uuzu billaa, intaloon qabrii sodaattu. A'uuzu billaa, intaloon rabbii sodaattu tun. Birree ofii aappii namni akkas godhee gadhiisaa. Namni uummanni keenya wallaahi namni baay'een teeknooloojii. Kara wallaalummaan isinitti hin taphatinaa, dura hojja baafadhaa, laala akka dhaabadhaati. Footoon sun footoo innoo eessaa fidame fakkeenyaaf. Sii gala. Atti talalu, atti talalu, atti talalu, atti talalu, Watti taalaluu, fataa baluu, watti taalaluu. atti talalu, ዝም ብላችሁ ፈታ በሉ፣ በሰው ሕይወት አትግቡ፣ አትፈታፈቱ። Dura warra sargii osoo waamin dhaqee gollaa jala dhaabatu kan nu rakkisee. Sanuu osoo nama achi hin qabne mee maaltu achi dhaabe? Ni maal hojjetan? Qullaa ammaatu nyaatu nama achi qaba. Alhamdulillah. Cilfaa sargii fakkaata warra. Maqasii jireenya. Ish, waa siin jedhu, wallaahi billahi isin aarsaa. Waa siin jedhu telefaa kee waa siin jedhu rabban. Awwalaa suura makanaa rabbiin awwalaa waa malaalee irraa fuudhe nama tokko. Ee wallaahi. Siin jedha afaan sibbaa. Haqqee sitti haqqisa waa arge dhufee. Kolkolaw. Namni maan xiqqoo qashti qashti qashtii taata, namni maan qashtii xiqqoo yoo asiin jedhanillee wayi takkaatti jedhanillee wayi takkaatti fiiguun illee ta'e dhiirillee አይ ይሄ ልጅ ቀሽት ነው ችግር የለም jettee Bira tarta. Bira tarta. Gariin galee warra akkasii waan hunaa jedhu. Akaafaa duraan dhaabbaan bokuun hin dhaabu tokko fakkaata gadi. Rabbi sodaadha.